بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fadlu zukuuri jaa. Fadlu zukuuri jechuun tola gartee, faayidaa gartee zikriin qabdu. Rabbiin gartee nu dubbate. Biyyatti akkamitti goona ni beektaa? Rabbiin akkasi dubbatee nuu fi waa'ee gartee zikriidhaa jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa, Rabbiin olaanee akkana jee: "Azkuruunii azkurukum washkuruulii walaa takfuruun" nuun jee. Na yaadadhaa, isin yaadadhaa nuun jee Rabbiin. Washkuruu, gartee galata galfadhaa, shukrii na galchaa. Washkuruulii walaa takfuruun, natti gartee hin kafrinaadhaa nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Zikrii tiyya heddummeessaa jechuudha. Wazukuruuni wazukurukum, na yaadadhaa isin yaadadhaa jechuun suni zikrii godhaa, na faarsaa, na dubbadhaa, na yaadadhaa, na kadhadhaa jechuudha. Ammas ayat biraa keessatti, Baqaruma keessa ayat biraa keessatti, Ahzaab keessatti: "Yaa ayyuha alladhiina aamanuu azkurullaha zikran kasiiraa" jedhu. Yaa warra Rabbitti amantan, Rabbii keessan gartee zikrii godhaa, yaadadhaa, zikrii gartee heddummeessaa nuun jaa Rabbiin. Nuti zikrii irraa fagoo jirraa jechuudha. Zikrii heddummeessuun faayidaa guddaa qabdi. Rabbiin akkana jee fadlii gartee zikriin qabdu nutti himutti jira jechuudha. Ayata gartee suuraa hedduu keessatti. Ammas illee ayata biraa Ahzaabuma kana keessatti: "والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما" جي. لا. Rabbii fi yaadatan yeroo hedduu Rabbiin bar isaanii qopheessa jiraa jee. Lahum maghfiratan, araarama, wa ajaran, gartee ammaan tana gartee aziiman, gartee ammaan tana mindaa guddaa jee. Araaramaa fi mindaa guddaa Rabbiin isaanii qopheesse jee warra gartee zikirii heddummeessan jechuudha. Ammas aayaatuma gartee Ahzaab keessatti aayata gartee biraa keessatti, ammasiin A'araaf keessatti jechuudha. Suuraa A'araaf keessatti: "واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين" nuun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aboo gartee warra dagame irraa hin ta'inaa. Rabbii keessan zakkaraa lubbuu teessan keessatti, tadarru'an, haala qaqqaboo taataniin, waqiifatan, gartee haala sodaatoo taataniin, waduunal jahri, gartee ol mul'isuun alatti, ol mul'isuun malatti jechuu, qalbuu teenya keessatti jechuu, arrabaa suuta, minal qawli bilghuduwwi wal aasaali walaa takun minal ghaafiliin jaa Rabbiin kun. Ganamaa fi galgala jeboo, ganamaa fi galgala gartee na zakkaraa jee, akkasitti hin tahinaa jee warra gartee dagamirraa. Walaa takun minal ghaafiliin, warra dagamirraa hin tahinaadhaan hin jedha. وقال صلى الله عليه وسلم، رسول ربي هجي: مثل الذي يذكر، warri gartee Rabbi gabbaran, fakkeenya warri Rabbi gabbaru، ربه، Rabbi isaanii gabbaru، والذين isaanan لا يذكروا ربهم، warri gartee hin gabbarre، مثل الحي والميت hin je. Warri Rabbi gabbaruu fi warri gartee Rabbii fi zakkaruu fi warri Rabbii fi hin zakkarre akka nama akka du'aa fi gartee nama du'aa fi gartee jiraatiin hin je, akka nama gartee jiraa fi du'aatiin hin je. وقال تعالى صلى الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها. Inda maliikikum وأرقعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتصربوا أعناقهم ويضربوا أعناقهم. قال تعالى أقسم جيخنا ربي رسول ربي صلى الله عليه وسلم. ربي اللي قرتي فايدة ذكري خانو هيمه رسول ربي اللي أقسم قرتي صلى الله عليه وسلم نوهيمه. Gartee yoo nutummaan gartee dagamne malee adda nu baasanii jiran jechuudha. Ammoo gaafii gaafa boru gartee waan kana ittiin dalanye deebisaa kan Allahu alam gaa isumaa beekaa. Du'aan tun gartee ol dalagaa namaa tana ol fuutii. Darajaa isiitti ol fuutii jaala Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma gartee kheyrii teessanillee gartee ol fuutii jaa. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Warra gartee zikrii tana gartee heddummeessu Rabbi nu haa godhu. Warra zikrii tana gartee galgalaa ganama godhu Rabbi nu haa godhu. Zikrii godhuun gartee hedduu barbaachisaa jechuudha. Akkasuma gartee du'aayii hedduu ta zikrii ittiin godhan hedduu isinii gad lakkisinaati. Sheerii walii godhaa wal maddiin haa geenyu waan beenyu haa wal barsiifnu. Tan beenye walirraa haa barannu. Jabaadhaa. ربنا رسول ربي دوبا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رسول ربي صلى الله عليه وسلم دعاء تاني هدوم دوبا دعاء تون دعاء ولي قلا دعاء قرتي دنيا في آخرة ديا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعاء جملات دعاء كنتن تنيد مس يا رسول ربي سيدنا قلت قرتي ولا قرتي دعاء هدوم مس ربنا أقولوا akkasuma gartee اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. دعاء tana duuba gartee ni heddummeessee jechuudha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra deddeebi'e. Kanaafuu gartee warra gartee warra fakkeenya sanitti gartee heddummeeffatu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi du'aa'ii godhuu, Rabbi faarsuu galgalaa ganama بالغدو والآصال galgalaa ganama. Duuba galgalli kun akkama jennaani ulamaonni gadiin gartee asirirraa haga gartee ishaatti jedhan. Ganamni immoo gartee duuba subirraa gartee haga ganama sa'a takkatti jedhan. Sa'a takka yookaan sa'a 12 fi cinaa fa'aa jedhan. Yeroo kana gartee Rabbiin akka isa gabbarru nu fedhaa jechuudha. Akka isa faarsinu nu fedhaa jechuudha. Warra isaa faarsee inni gartee gaariitti oole Rabbi nu haa godhu. Nuti hedduun keenya gartee Rabbi faarsuu kana hin dhaqqabnu duuba. Shayxanni nutti hin dhiisu. Shayxanni tole nu hin jedhu. Shayxanni nutti hin dhiisu. Warra gartee shayxana nafseetii fi shayxana gartee jinniidhaan mo'atu Rabbi nu haa godhu. Shayxanni gartee kaan mo'attus kana mo'achuu hin dandeessu Rabbi gartee yoo ishee laaffise maleedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.